Nyaanni ማለት Kun akkatti si dhawra sila. Inde siyaasdhala oo dubbatte dubbatta oo nagaadhaan boo barbaadanii baata yookiin. Ashama harka fuunee daawwattaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata rabbii han nagaa kodha. Isinillee bakka jirtan nagaan keessanii yaa baay'atu. Egaa daawwattaa fi hordoftoota keenya, akkuma agartan viidiyoon harmeen tiyya gadhiistee yoo agartanii waa baay'ee na gaafachaa turte. Waan deebii ta'us deebiseef hin jira. Waan deebii hin taaneef immoo dhiiseetan jira. Imaa gochuu hin danda'u. Harmee tiyya baay'ee tokko fedhaa, baay'ee tokko jaaladhaan. Namni harmee ofii jibbu hin jiru. Namni harmee ofii kabajuu dhiisuu hin jiru. Garuu namtichi kun harmee kiyya wajjin walitti nanaquudhaaf waan hin goone tokkollee hin jiru. Sababbi isaatiin kan ka'e wanti kun hundumaa, wanti hundumtuyyuu rakkoo keessa nu seensisaa jira. Harmeen tiyya immoo kan jechaa jirtu sababbi kan keetiin naan jechaa jirti. Ani garuu sababbi kan kollee ta'ee namtichumti kun mana kanaa nu bahee itoo nagaan nu bahee na gammachiisa. Garuu ammaas biratti harmeen tiyya waa biraa keessa akkan seene yaadaa jirti. Ani waan takka keessa illee hin seene. Akka harmeen tiyya yaadde sana keessa hin jiru ani. Garuu akkamitti harmee tiyyaaf faamisuu danda'a? Akkamitti himuu danda'a kan jedhu sana gaafii natti humee jira. Maaliif yoo agartanii viidiyoo sana irratti waa baay'ee na gaafattee jirti. Dhuma irratti immoo sanuu waan Raajuu wajjin maal qabdanii, Raajuu ni jaalatamu, maal maal naan jettee turte harmeeni. Nama kamiyyuu namni nama jaalata, nama jibbuuf hin dandeenyu. Garuu immoo jaalalli akka lamatu jira. Kanaafuu isin hin beektanii kana jedhee isin himuu hin deemu. Ani garuu anaaf Raajuun homaa hin qabnu. Kana fuuldurallee waan qabnu natti hin fakkaatu akka kiyyatti jechuudha. Maaliif yoo jettanii as biratti immoo harmeen tiyya bilbila afaan maaliif kennitee fi osoo jaalachuu ni baattee akkamitti ana na tuffattee ana duuba bilbila isaa kennuufii deebisuufii dandeessa jettee gaafii ishitti humee gaafii kana naaf gaafachuu yaaddee. Bilbilli sababii ani itti kenne isinillee ni beektanii, namticha kana gara itti baasuudhaaf deemnu malachaa jirra. Sababbi kanaaf immoo dirqama inni bilbilli ni barbaachisa ture. Gisa sana garuu deebii kiyya immoo ani sababa kanaafan bilbila kana isaaf kennuu deeme yoo jedheen immoo harmeen ganaa kan kana caalu immoo Raajuu irratti miidhaa geessisuuf deemti. Akkam akka godhu wallaalee jira ammaan. Amma Raajuu waameetan, Raajuu bilbila kana kanan isaaf kenne sababii kanaaf jedhu immoo akkam yoo jedhe wayya kan jedhu sana nan gaafadhaani. Garuu akkasis yoo jenne rakkoodha. Isarratti rakkoo guddaatu uumama. Ani immoo rakkoo isarratti akka uumamu hin barbaadu. Maaliif hojjettanii sababii kan kootiin mana kana dhufe. Ergit immoo dubbiin kun hundumtuu kan ka'e immoo sababii prankii inni jedhee fide saniin ta'us, zooree zooree garuu dubbiin garma kiyya deemti waan ta'eef sababii kan kootiin namni takka akka miidhamu hin barbaadu. Namtichi kun bicha akka ba'u hin barbaada. Yoo ta'e, yoo ta'uu baate immoo uumaa gochuu hin danda'u. As biratti harmeen tiyya heeyyamuu baannaan, namtichi kun akka ba'u heeyyamuu baannaan, ani humna kiyyaan dadhabee jira. Amma danda'e garuu nan yaala. Hundaafuu waan godhu wallaalee tan jira. Daawwataa fi hordoftoota keenya, isa waametan isaan mari'adha. Daawwataa fi hordoftoota keenya, Raajuu dhaqee waametanii waan jedhu waliin dhageenya. Hanga dhuma sagantaa keenya nu hordofan affeeraa kootii nagaan naaf hanga. Gaaddisee, maaliif nyaata? Maaloo gudii keessa seenee gudii keessa si yeessisuutti hin jirame. Akkam jechuudha? Maazariin waan tane na gaafachaa jirti. Maal si gaafatte gaa? Yamirra am deebii deebisuuf hin wallaale. Akkam akka jedhuun wallaale. Waa'ee shugguutii moo waa'ee maal si gaafatte? Een, tokkoffaa waan shugguxii akkamitti inni bilbilaati kennuufii dandeesseedha isheen harmeen. Bilbilli kiyyaa mii duraanis? Inni immoo kan keeti, garuu akka ati bilbila harkaa qabattu hin barbaaddu isaa harmeen akkanatti fakkaataa jirtutti. Amma akkam? Jechuun namtichummaan kun akkam akkam yeroo isaatu icciitii baasuu jira icciitii ta'e. Inni immoo icciitii baasa kan sajjamar inni miti kan akkanaa kana argee miti kan kana naagirreeyyuu itti daddabalee itti himame. Ani isumarra akka dhime. Kun beekamaadha jechuun amma duuba maali? Amma akkam gooneetan ani akkamittan harmee tiyya faamisuu danda'a? Amma maalan jedha gisee ishiin na gaafatte sana waan silkii isa barbaachisee malee waa biraa fi miti hin jedheenaan. Khalaas, anis akkasuma waan barbaachisu kanis. Garuu immoo amma harmeen irra deebisee na gaafachuu isheen hin oolu. Amma sobdeetuma zimnaan jette jalumaa hin deeme ani callisee. Kanarraan kan ka'e immoo isaa fi ati maali maal qabdanii waan qabda sana naaf himuu baannaanii sin hin dhiisu sin lamaanuu jechaa jirti. Maal jedhan? Akkamitti ibsaa kan? Naafiti maal qabna ree? Ani maal beekaan? Maal qabdan oguu jette maal qabna akka jechuudha. Kan jechuu qabu. Akkaataan akka ishee harmeen jettutti ka hariiroo anaaf siif jidduu jiru maayinniidha kaa. Gaaddiseetis yeroon taane waan akkana naasee hin qaaman. Yeroon taane maayinni ree harmeen hoteela keessaa baasuuf deemaa jirti. Maal jedhetan maal jedhan ree? Tayyib duba haadha ableen sii qaramte hana murtuufi duba. Ishi akkam ta'uu qabaree dubbi kun garuu kan dhufe gara keetti ni beekamti garuu. Gaaddisee barkana jechuun ablee qarattee uumaa keetiif haadha ablee qarattee jechuun akka isin naqatu godhuu danda'a. Hariiroo naaf itti hojii qabnu hin qabu jettuun duba. Hin qabnu kanarra akkam ta'e jechaa jira. Ati situ afaan hin qabne malee waan jiru ifaan ifatti hin dubbattu seeraan. Indee. Akkamitti? Harmee tiyyaan kadhattee taatee jechuudha. Oo eeni nan jaaladhaanis hin jettee malee. Zaruu qallaqee. Indee innaa Miriyyaa shinu. Innaa akkamitti si rarraa'uu dandeessire moo akkam akka ta'u barbaaddaati? አንቺ እኮ እያልክ ያለው ነገር እየተረዳሽ ነው ወይስ እያወቅሽ ነው ወይስ ሳታውቂ ነው እንደዚህ? እየተረዳሁኝ ነው። አሁን እናቴን ሄደህ እኔ እሷን እወዳታለሁ ምናምን ብትላት ወይ ልትራራልህ ልታወጣ ትችላለህ። ያለበለዚያ እድሜ ዘላለምን እዚህ ተበስብሰህ ነው የምትቀረው። አይመለከተኝም እኔ። Gaaddisee akkana jechuun kee bari na dhagaye. Ablee asii miti asii asii qaqqabdee jechuudha barmaata. Kanaafuu waan nagalchu tokko hin jiru akkamitti ta'uu raan እንዴ am እንዴ Ani duba. እና maal ta'uu ይቻላል? Fakkeenya ani fakkeenyaaf siin nin jaal jechuun siin jaal jechuun uummatee bira dhaabbadhee akkam jeetiin gaaddisee nin jaal. እሺ akkas taanaan furmaata ofii keetii fidachuu dandeessa jechuudha. Kanaaf bira nan galchu jechuudha waan kee keessa. እንዴ Ati maal jetteen? እንዴ maalin jedhaan si jaman mala kan jedhu barbaadde. Fakkaatatu manan jedhaayyuu jedhe waan akkana kana. እንዴ Gaaddisee hogguunii fi haasoftuu na dhaggeeffadhu waan dubbachaa jirtu kana amma jaarsi horii seera qaalichisu ni seera. Amma waan qallicha haasaa jirra amma waan kana furmaata barbaadiif si jechaa jiraani. Waan naa beekte haasaa jiru guututti waraabeeti akka bishaaniitti uummateetiif qica haasoo kiyyaaf keenya jechuudha. Kanaafuu Kanaafuu jechuudha ani siin jaaladha ani gaaddiseen hin jaaladha yoo jee tamam. Duuti tiyya boruu miti akka gartee duuti tiyya har'a taatu godhee bara jechuun silaa iduun kiyya as keessa nafu akkana fakkaatetti akkana fakkaatetti duuti tiyya silaa numa turte malee as keessa duun kiyya nafu bara akkasii miti garuu immoo du'a tiyya as fidgeessee jechuudha ableen naa garamsiise jechuudha. እሺ kanaafuu mala biraa maal fidatte shinaayu? Maaliin fidadduma? Kalaas jechuun hariiroo naa feete walitti hin qabnu hin jaan walitti hin qabnu waan takka walitti hin qabnu manatti hin galchee bakka ati sobdee amansiisuu dandeessu. Amma danda'ummaa jiru amansiisaan jira maal akkamittiin amansiisa kanarra እንዴ almiin akkamillee nu jechaa jirtaadha. Maal kana goggodhattu ati dhiiraa miti? Maal akkana akka kan ተበጫበጭ እኔ ወንድ ልጅ ሆኖ ሰው እንደዚህ ሲንበጫበጭ አልወድም። እሺ እኔ እና ታዲያ ማዘር ፊት ለፊት ጋዲሴን ወዳታለሁ ብዬ ወይ እዚሁ እንድትገልኝ ነው። እዛ አደባባይ ስንቱን እወደዋለሁ አፈቅራለሁ ስትልስ ያኔ ለምን አልፈራህም? ያኔ ነበረ ማፍራት ያለበት። ይሄ ሁሉ ችግር ውስጥ የገባሁት በአንተ ሰበብ ነው። ስለዚህ ወደድክም ጠላህም ከዚህ ቤት ሌላ ችግር ውስጥ እኔንም ከምታስገባ የሆነ ነገር ብለህ ከዚህ ቤት መውጣት አለበት። ያለበለዚያ እኔንም ችግር ውስጥ እየከተትከኝ ነው ማለት ነው። አሁን ይሄ አንቺ የምትናገሪው ነገር ከዚህ ቤት ያስወጣኛል ያስወጣኛል ወይስ እሺ ምንድን ነው እኔን ልትገኝ ነው ወይስ አንተ ቆይ ምን ሆነ እንዴ? እኔ ምን አነሳው እንዴ? እስከ መቼ ነው እንደዚህ ፈርተህ የምትኖረው እንዴ? አዎ ፈርቻለሁ። እና ወንድ ነኝ ዘራፍ ነው ይበልሽ። አሃ እና ሴት ነህ እንዴ ታዲያ? አዎ ወንድ ነህ። እንደ ወንድ ዘራፍ ማለት አለብህ። በይ ሴት ነህ። እንደዛ ነው። እንደዚህ አንድነትን ቀሚስ ለብሰህ መሄድ አለብህ። ሱሪ ለብሰህ የወንድን ስም ከምታስጠፋ አስለብሱ። ኧረ ምን ዱር ነህ ራጅ ባንተ Akkam jechuun jirta? እና maal jechaa jira waan jiru ifaan si dubbachaa jira mee. Ummaatee bira dhagayeetiin duubaan gaaddiseen hin jaalladhe jira jirbi bada maal taate? Ahaa kanaafuu gaaddisee nan jibba gaaddisee baay'ee tokko na jibbisiiste sababii kanaatiif ani Xiyyaa fitee walitti hin bakka anaa fi hariiroo xiyyaa fitee khalaas akka ta'etti jechuun dandamnu dandeenyutti fuuna dandamnu immoo adda dhaabna maal jennee ala walii galle. Tokko tokko na kofalchiista yemmar baay'ee tokko na kofalchiistaati. Gaaddisee. Maayini gaaddisee naan jedhu እኔ ደግሜም ደጋግሜም እየተናገርኩሽ እየሰማሽኝ ነው። እኔ ምንም እየሰማሁ አይደለም። እንደዚህ አይነት ነገር እንዳታወሪ እንዳትናገሪ ልናትሽ። እንደዛ ከሆነ ችግር ውስጥ እየገባክ ነው ማለት ነው። የምን ችግር? አንተ ቆይ ተልኮን እንዴ ani waan sirriitti hojjedhee jira. Miti ቆይ ati natti ergamteeti moo maayinat ሲጀመር iyyuu taanaan Natti ergamteeti. እንዴ Osoon ergaa ta'e as dhaabbadhee as hin tumamu si jecha. Si jecha akkaan tumamaa jiru ni beektaa miti. Garuu immoo waan hin tumamaa jiruuf atis ni beekta wallaalteeti miti. Ana jettee tumamaa jirta miti akka malee anaaf jettee tumamaa jirta maaloon beeksisa dhugaa jechaa jirta ኧረ እንዴ ቃሞቹ sana afaan guuttee ጊዜ akkaneetu እንዴ Gaaddisee. እንደዚህ ከምታፈጥ ማለት ነው ወንድ ከሆንክ የወንድነትህን ማሳየት ነው። ምንድን ነው አንተ እንደዚህ መሆን እንዴ? እኔ በህይወቴ እንደዚህ አይነት ወንድ አይቼ አላውቅም። እሺ ማለት namni akkanaa ከኔ በፊት ወንድ አይተሻል ማለት ምን ማለት ነው? እንደዚህ ስትል አልገባኝም እንዴ። አንቺ የምትናገሪው ነገር እየመጣሽ እየተረጋጋሽ እየመጣንኩኝ ነው። እየተረጋጋሽ በዚያ እዚህ ምድር ላይ ይኸው ሰው ይታየኛል። ወንድ ልጅ ቆፍጠን ከዛ ሲያወራ Uumama maatiitti nin jaalladhi itti himii jechuu jirta. Kanaafuu hin jedhin itti tortoru asumatti maal nagalchire ani Gaaddisee waan nagalchu tokko hin jiru ishee waan nagalchu tokko illee hin jiru. Amma yoo barbaadde deemtee mana hidhaa keetti galuu dandeessa. Si miidhu jira beres. Anas si hidhamna. Qaxxibti deemi bakka እንደውም ija kee arguun barbaadu ishee. ጋዲሴ እኔ ደግሞ ካልሰራሁልሽ እኔ ራጁ እኔ ላይ ነው ወንድነት እኔ ላይ ነው እንዴ? እኔ ራጁ አይደለም። ግን ይኸውልሽ አሁን አንቺ እኔን ጠርተሽኝ መታሽኝ አይደል? አንዶ ይቴምቲ ለኖ ይቴምቲ Ee boosisin ani waan na bochi ati dhiira mee na bochisa miti bochisu xiqqashuma ishee ani namni Maazarii waliigallee jaarsa baafna jira namticha baafna jira shogguxii onni fide deemaa akkaan ummatee dha'uufi. Ani ummati jedhee si jedhee. Aha, summii kan nyaachifte bare dogoraa kan nyaachifte beektaa saniif nu dhoyite jechuudha miti galatoome hedduu tole galatoome. Dubbii akkanaa keessa jirta jechuudha. Ishi rakkoon qabu. ምን አይነት ወንድ ነው ይሄ? ያ ረቢ ነባሴ Hundaafuu daawwataa fi hordoftoota keenya dhaloota keenya nama akkanaa argeen beeku. Ani isaaf jedheetanii maal nagarchi waan nagarchi tokko illee hin jiru.